Abarsat Karugesu, Nano Amarak, Oboti Finchelton Nitagrai, Namutanaga, Jesu, Jeratoni, Akasumas, Commissioning Mirgotanamoma, Ethiopia, Himaniru, Gabasakabna, Kukobin, American, Kodafuna Tota, Warana Tigrai, Raka of Demtu, Iba in Nikabatu. Akahata Wolin Kamuti, it is almost Kadakan Ma in Wormini Kadma, Natipakata. Senajim Jimoti, Bode Tidebina, Oduga Gababos, Harkankaba, Nufanatra. Wagota Iraf, Ajaja, Warana, Bilisuma, Oromo, Zoniki Bakatore Golichan Inge, Wamicha, Motum Masi Machun, Capsoid and Note Ise, Finfinegali, Bufata Tiara, Boletti, Angota Motuman, Simanan, Kangodamif, Golichadenge, Sababa Garabia, DBF, Kesa Toko, Waligalte, Warani, Bilisuma, Oromo, Inya TPLF, Walingo de Tau, Medialet, Himera. Lolli romo fromo jiddu jiraachun qabu isjedu waan kana manufi kana male yero kunu yero biyikunin biyikenin humna adda humna bira kamaka addati mufbaase biyikana garwarana tigesa jiru waan horatef yero kan kesa tammo nutakil man romo ilman romo tane yero hala kana kan kesatti romo romo warin ujjechu dadabu qanida fafada kayo kales manabane fiti miti gar abarsat kanu besu waan ummati romo akkan balalefatu ummati Ethiopia Balalefata, Kanafi, Toko, Wantij Warjunta, Walin, Nukabsoisu, Bunkuma and Danda, and Nukunini, Fedifi, Dantafi, Hono Matoromo Kesa, Ufakutai. Warani, Bilisuma Oromo, Kamotuman, Shor Kesa, Jechu, Lapse, Gamasatin, Ipsabasin, Golichat Inge, Sababa Rakofayatin, Wagansar Akahintu Rehime, Rakofaya is a mudatti in Mabahun, Motuman, Olula Fitifaya de Mirajan. Nanu Amara, Magala to a Nuf and Cheltuta TPLF, Jela Jirtu Kobokesati, Namoni Nagahi Duna Jifa Musani, Jirato Nijanergan, BBC Timan, Makanisania, Kenipsam Nikavar Baden, Jiratan Kobo, Amma Bakatani, Magala da Sejren, Kamea for whom no Titigrai, Jirato Tanagarati, Ajechara, Wachuhimu, Guyasana, no Gadamayu Jadamuti, Kunambul Totate and no Kavanifi, whom no Tigrai Dutilo Libanameture, Sanaboda Finchelton, Magala Kobosenun, Namanaga Argan Hunderati, Halilara Watanijan. Nano Satisa Galifula Carrot, Magala Kobosenan, Sanaboda, Manamana Rademani, Namahoma, Waranake San Jirre, Gadibasania Jesu Egalani, Kunambul Totada, Kanisanfitan, Nama Ammakanat Aja Chundando, Jimatas, Sambatas, Namothe Dua Waller, Bataskana Shantan Tujra, Kobokes, Masjid Nisjira. Iddo hundatu awala ture. Bata skana na anno kenya juru toko kesa kofa, garana mashantamata awalame. Reef dirre kesa tiku fejuru yu olin kafamne. Kabenya motum mas, kannamad umfas barbade saniru. Guya kalesa, komishinin mirgota na moma Ethiopia, ipsa marsariti saratibasen, magala kubofi magaluta badia na anno shijran kesa ti halela tipe lef na muta nagara tirawatin ba I akayade ipsera. Na anno na mudni naga jiratani tisakaten sifi ajechan manamanati gagifamu, kabenya na muta umfarati sami chifi barbade surra watama jirachu, odefano na kasagaye komishinichi ipsera. Komishinichi koranno isa akatifu ipsun, wal labde kanarati kamulin hirmatan, Itti gaafatamummaa namoota nagaa kunuunsuu qaban akka bahan gaafateera. Mootummaan federaalaa fi kan naannoo Amaaraa finciltoonni TPLF naannoo to'annoo isaanii jala jiru keessatti namoota nagaarratti haliilla raawwachaa jiru jechuun irra deddeebiin himataa turan. TPLF gamasaatiin haliilla namoota nagaarratti xiyyeeffate akka hin raawwanne hima. Amada Barin kan odu gaggabaaboti filanno fulbaana digdama barakuma lamaaf kudha fura kalakofsa Ethiopia ta adadruman na nule Somalia hararif kibatti goda murati namoni miliona torbaul sagale akka kennan e gamajo de boarding filanno biyalesa addiblisumma biyalesa ogaden ONL filanno kana kesa of basun jijirama buaste hojimata him fidu jechun dubimtun boricha soliana shimelis imaniru Kalain segati Ethiopia kesati umami mirganya tagaha arga chuvi mirgota awas dinagde kan lamili arga kalleyirati iba gesi sajraja di komisioni mirgota namuma Ethiopia tarkamfi motuman kalain segati tuwa chufu acajru jajabesana taus buakabe sumani safi kanirafa yedamajru wararakatantau ordofingo damu kabajadera.
Horsiisee bultoonni kaaba keenyaa bulchiinsa marsabiitiif Tana River hongee cimaa ji'a 6 haga 10 turerraa kaka'e horii isaanii hunda dhabuun harka qullaa hafuu himatu. Daa'imman nyaata madaalawaa dhabuun dhukkubaaf saaxilamaa jiru. Namoonni beelaa fi dheebuun du'aa jiraachuus himu. Raashiyaa magaalaa Perm keessatti namichi qawwee hidhate tokko dhukaasa mooraa yuunivarsiitii keessatti baneen yoo xiqqaate namoonni 8 ajjeefamu aangawoonni biyyattii himan. Poolisiin hidhataan barataa ta'uu hin oolu jedhame miidhaa qaqqabsiise kana rukutee madeessuun to'ateera. Ministeerri Fayyaa biyyattii namoonni 19 haleellaa kanaan madaa'aniiru jedhe. Paartiin pireezidantii Raashiyaa Vilaadimiir Puutiin Yuunaayitid Raashiyaa filannoo paarlaamaa komii hanni sagalee bal'inaan irratti ka'aa jiru injifatan. Sagalee kenname keessaa 50% akka ta'u argachuun ka injifatanii oduuleen gaggabaaboo sanuma kana. Maddi oduu tarki. Oduu sattanuttan darbaa dogoggoraa uumameef hin ofkalchaa waldhabdee daangaa Itoophiyaa fi Sudaan jidduu jiru jaarsummaan furuuf gaaffii tarkiin dhiyeessite Sudaan akka fudhattu beeksifte. Loltoonni Sudaan sadaasa darbee waraanni Tigraay eegaluu hordofee lafa qonnaa daangaarra jiru Alfaashagaa biyyoonni lamaan ganna hedduu irratti wal falmaa turan to'atani. Firaafoolii Dhugaasaa dabalata qabdi. Maddi oduu tarkii aanu duluu fi kan mootummaa Sudaan sunaa ministeera dhimma alaa Sudaan Maariyaam Al-Sadiiq Eeruun akka gabaasanitti gaaffii tarkiin isin nan araarsa jechuun dhiyeessite Sudaan nan fudhadha jetteetti. Dura ta'an mana maree walabummaa Sudaan Abdul Fattaa Al-Burhaan ji'a darbe gara tarkiitti yeroo imalanitti waldhabdee daangaa irratti Itoophiyaa waliin qaban hiikuudhaaf gaaffii ijaarsa araaraa ta'uu aangaa'ota tarkii irraa dhiyaateef fudhataniiru jechuun ministeera dhimma alaa Sudaan kun gaazexeessitootatti himuu isaanii anadooluun gabaaseera. Gama Itoophiyaatiin garuu dhimma kanarratti hanga ammaatti wanti jedhame hin jiru. Haa ta'u malee amma dura rakkoon dhimma lafaa Itoophiyaa fi Sudaan gidduu jiru adeemsa biyyootii lamaan dhimma daangaa irratti kanaan dura ittiin hojjechaa turaniin akka furamuuf Itoophiyaan fedhii akka qabdu ambaasaaddar Diinaan himanii turani. Dabalataan marii gochuuf jalqaba Sudaan lafa qabatte gadhiistee iddoo duraan turtetti deebi'uu akka qabdus dubbataniiru. Naannawaa Alfaashagaa kan daangaa Itoophiyaa fi Sudaan irratti argamtu keessatti yeroo garaagaraa qonnaan bultoota irratti haleellaan gaggeeffamaa waan tureef Itoophiyaan humna raayyaa hanga tokko bobbaastee eegumsa taasisaa kan turte yoo ta'u bara darbe ammoo haalli jiru jijjiiramee gara wal gaarreeffachuutti ce'uun isaanii yaadatama. Akka lakkoobsa Itoophiyaatti bara 2013 dhuma ji'a onkololeessaa keessa wayita lolii Tigraay keessatti jalqabetti Itoophiyaan raayyaa ittisaa ishee ergama birootiif baasuu ishee hordofee Sudaan loltoota ishee gara naannoo sanaatti bobbaasuun lammiileen Itoophiyaa akka bahan taasisuun lafa sana to'atteetti. Kana hordofee Itoophiyaan tarkaanfiin kun weerara jechuudhaan ibsitee Sudaan loltoota ishee bakkaawwan qabatte keessaa baasuun dhimmicha karaa seera qabeessa ta'ee kanaan dura jalqabameen falli nagaa akka barbaadamu gaafachaa turteetti. Biyyoonni lamaanuu karaa aangaa'ota olaanootiin rakkoon kun karaa nagaatiin akka furamuuf yaada wal jijjiiraa kan turanii fi biyyoonni garaagaraas marii akka taasisaniif waamicha dhiyeessaa turanis tarkaanfiin furmaata ta'u osoo hin argamiin tureera. Jimaata darbee pireezidantiin US Joe Biden qaamolee waraana Tigraay keessatti dhiittaa mirgoota namummaa raawwatan waraanichi akka babal'atu godhanii fi haala mijeessan akkasumas deeggarsi namummaa akka hin dhaqqabne kanneen ugguranii fi mariitti akka hin deemamne kanneen gufachiisanirra qoqqobbiin akka kaa'amu ajaja dabarsaniiru. Qaamoleen waraanicha keessaa qooda qaban dhukaasa dhaabuuf tarkaanfii 80 kan fudhatan yoo ta'e Ameerikaan qoqqobbii kana tursiisuuf qophii ta'uu ammoo ministeerri Haajaalaa biyyattii ibseera. Dhimma kanarratti ministeerri muummee Abiyyi Ahmed mootummaan naannoo Amaaraa akkasumas TPLF yaada kennaniiru. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed xalayaa banaa jimaata pireezidant Baayidaniif barreessan keessatti dhimma Itoophiyaa irratti imaammatti US wayita ammaa hordofaa jirtu mirga dhala namaaf quuqamurra kan darbedha jedhan. Mootummaan isaanii dhiibbaa hin malle kamiifuu kan hin jilbeeffanne ta'us barreessan. Mootummaan naannoo Amaaraa gama isaan qoqqobbii kaa'amuuf jedhame keessatti naannoon biyya tokko addatti eeramuun isa gaddisiisu hime. Ummanni Amaaraa weerartuu alaa dhufe ofirraa qolataa jira malee darbee nama hin tuqne jechuu Reuters gabaaseera. TPLF ammoo ibsa baase keessatti bulchiinsi Joe Biden walitti bu'iinsaa fi rakkoo nageenyaa Itoophiyaa irratti hordoffii walirraa hin citne gochuu fi tarkaanfii fudhachuuf dhimmamuun yaada deeggaramu ta'uu ibse. TPLF walii galtee dhukaasa dhaabuu keessatti Ameerikaan waa hillan ishee
biro walintaun hasa jarsumma akka gaggeessitu gaafateera. Dhimma kanarratti direktara dhaabbata mirga namoomaa falmu Oromo Legacy Leadership and Advocacy Association kataate seenaa jimjimoo dubbiseen ture. Dhaabbati isii oolaan qoqqobbii US Itoophiyaa irra kaa'uuf deemtu kana akka deeggaru ibse. Gaaffiin koo jalqabaa maaliif deeggartanii ka jedhu ture. Tarkaaffii kun mootummaa kana karatti deebisaa mootummaa kana ajjechaa inni Oromiyaa keessatti dukkanaan godhaa jiru addunyaan argaa hin jiru bu'aa guddaa godhaa kan Oromoo akka hin dubbatamne dhoowwan tokko rakkoo naannoo Tigraay keessa deemaa jiru sagalee Oromoo kompiliini keessaa baarkiin godhee fudhatee tuuqee akka nu dhageenyi arganne rakkoo nu godhe kun yoo gara tokkotti deebi'ee jedhe tokkoffaa by virtue of nagaa argachuun sun illee nu fayyada lammata irratti ammoo fokkasiin Oromiyaa irratti deemni deebi'a waan jennuuf kanaafi qabxii dhaabbatee kan deeggarra jennaan. Murtee kan akka fudhatuuf deemanii. Mootummaan Ameerikaa egaa beeksisee booda Prime Ministeriin Itoophiyaallee akkasuma warri naannoo Tigraay TPLF ibsa kanarratti yaada mataa isaanii kennaniiru. Ibsa isaanii akkamitti ilaaltee maa inni xiinxalqe? Kan mootummaa federaal Itoophiyaa directly open letter appeal jalqaba akkas fakkaata akka waan kadhaa fakkaatee jedha. Dubarratti ammoo ilaaltu Itoophiyaa seenaa isii 3000 faarsaa nuti Itoophiyaan sodaadhaa waa gochuu hin dandeenyu yoo dhugaasitti mee kakalee dubbata. Ka of jajji engadda helgadda jootan dabran godhanii garaagarummatti hin argine kan mootummaa naannoo Tigraay ammoo kan hin argee jedhe hatattamaan otoo hin buli otoo hin turini yaannate jette sirriidha biyyoota naannoo Amaaraa keessaallee ni baha yoo qabxiin kun ni gahe jedheeti very positively response godhanii sirrii godhanii natti fakkaata. Yoo guyyaa gabaabaa keessatti dhukaasa dhaabanii gara mariitti adeemu tarkaanfii qabatamaa yoon fudhatiin qoqqobbii kana gara hojiirra oolchu yookiin inforce godhuutti deemna waan jedhu hin jira ibsa isaanii keessa torbanoota ittaanan yookiin guyyoota ittaanan maaltu ta'uuf deema akka yaada keetti. Hariiroon mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaan Ameerikaa qabdu jaalala tokko waggaa dhibbaa ol hariiroo furdaadha hariiroo jaalalaa hariiroo kabajaa hariiroo hedduu fidiinsa qaban waan kana akka laayyoon waan hin fudhatinii fi wanni kun akka badu hin barbaadani bikoos cabsuun nama dhibu ijaaruun nama dhibaa achi yammuu Itoophiyaan suudhiyuu akka mana Itoophiyaa miidhamu hariiroon Itoophiyaa Ameerikaa wajjin qabdu akka miidhamu akkasumas immoo Itoophiyaan lafee dugda gaanfa Afrikaa waan taatee baay'ina uummataa irraa kan ka'e jireenya waan adda irraa seenaa irraa adda addaa ka'e itti waan jiruufi kanaafi of rizalt godhaa turanii yoo kana hin fudhatini akkatti ilaallu kanatti akka haasaa waliin qabnutti it is almost kadhaa kan dhumaa warmingii kan dhumaa kan natti fakkaata siin booda tarkaaffii yeroo gabaabaa keessatti kanaaf yeroo gabaabaa jiwattan otoo hin ta'e yeroo gabaabaatti kennanii lafti birraan dhufaa jira mootummaan Itoophiyaa mootummaa warra san dhahuuf akka malee qophii guddaa keessa jira nama hedduutu dhumu waan deemaa jiruuf mootummaan Itoophiyaa waraana barbaada inni waraana immoo carraa guddaa qaba waraana Turkiidhaa fi chaayinaa irraa hedduu waan gartee jiruufi kanaaf dafeetiin attas godhaa jira so tarkaaffii guddaa irraa eegnee jennaa liistonni qophaa'anii jiru warra biyya keessaa kun ta'een akka biyya laalleetti adaamanii dhaabbiin adda addaa dhaabbiin mirgaaf dubbatanii jiru so akkasitti ilaalee jira. Ameerikaan qoqqobbii kana inforsi gochuu yookiin hojiirra oolchuutti yoo seente sunniin hagam waraanni kun akka dhaabbatu yookiin ammoo waan mootummaan Ameerikaa barbaadu fiduu keessatti hagamii humna qabaatu. Ilaa yoo laatte jette beekta Itoophiyaan mootummaa Itoophiyaa kadhaa mootummaa Ameerikaa fi Yuroopii walitti karaweessii jennu biyya kanaani harka guddaa harka 2/3 ta'u kadhaa uummata kanaatiin jiraata. Oolidii Itoophiyaan ikoonomii. Sheekii giraawundii irra jira diplomaasii akkumatti beektu imbaasii walakkaa olchuunii jiranii uummanni meeshaan biyya keessatti ikoonomiin akka malee qaalii ta'ee jira so tarkaasiin siriyasli amma yookaan dubbataan jiran kun hojiirra deebi'ee jedhe Itoophiyaa qofatu hin ta'in warroota biyyoota akka chaayinaa biyyoota akka Turkii warra Itoophiyaa wajjin hariiroo bilisummaa qabu dhaabbilee adda addaa waan miidhaa guddaa irra geessuu fi dafanillee jijjiirra guddaa jedhee abdii qaba. Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo kan wiixata galgalaa sumarratti goolabamaa odeeffannoowwan dabalataaf marsariitii keenyaaf fuula feesbuukii keenya daawwadhaa isiniin jenna boru sagantaa biraa walitti deebina har'aaf hora bula.